Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo Appi? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattotan kiyya, jawwaalli keessan yeroo hunda guuta jedhee yoo kan isin jeequ taate, yeroo hunda waan garagaraadhaa yeroo gadi buufanne jettan storageiin isaadhaa guuta jedhee kan isin cinqu yoo taate, aappii kana yoo kana buufadha. Aappiin kuni gigabyte 1000 oli free isiniif kenna jechuudha. Waan barbaadan suuraalee garagaraatii fi viidiyoolee garagaraadhaa waan jawwaala keessan keessaa qabdan aappii kanarratti yoo fe'attan jechuudha. Jawwaalli keessan dafee isin jalaa guuta jedhee isin hin jeequ jechuudha. Aappiin kuni hunda keessanuu hedduu takka bilbila keessan irratti isin barbaachisa jechuudha. Aappiin gigabyte 1000 free namaaf kennu hin jiru jechuudha. Aappiin kun garuu gigabyte 1024 free isiniif kenna jechuudha. Aappii kana hundi keessanuu gabbuufattanii itti fayyadamuudha qabdanii. Hayyee daawwattotan kiyya, aappii kana gabbuufattanii itti fayyadamuudhaaf as Google Chrome keessan ni galtanii, achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs, achi booda search goosiftanii, achi booda haala kanaan sinii fida jechuudha. Asirratti michuujobs.com kan jiru irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattotan kiyya, achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asirratti icon search ni jirti, yeroo tokko ishirratti click ni gootanii, achi booda bakka search kanarratti jechuudha GB jettanii barreessitan jechuudha. Qubee gaa fi baa barreessitanii, qubee bitan lamman qofaa barreessitan jechuudha. Achi booda search goosiftanii, achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fida jechuudha. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappii uffachuudhaaf asirra suuta gadi ni deemtu. Suutumaan gad deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu. As jalatti aappii gigabyte 1024 free isiniif kennu aappii buufachuudhaaf as tuqaa kajoo fuulduratti download ka jettu jirti. Download click gootaniiti aappii gad buufattanii. Hayyee daawwattan kiyya, aappii yeroo buufatan aappiin haala kanaan isiniif dhufa. Asirratti sign in with Google kajoo kan daawwattaniiti Google keessan irratti aappii banattanii, achi booda haala kanaan isiniif dhufa. As jalatti enable automatically backup kajoo kan irratti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda go ahead kajoo kan click gootu. Achi booda allow gootanii tayyima kan taniifi, achi booda skip click gootu. Achi booda aappiin kun haala kanaan isiniif baname jechuudha. Yeroo haala kanaan isiniif baname, akkuma asirratti argaa jirtan, aappiin yeroo haala kanaan isiniif baname jechuudha. Amma booda jechuudha viidiyoolee garagaraadhaa, suuraalee garagaraadhaa, waan barbaaddan, waan bilbila keessan irraa qabdan jechuudha as keessatti fe'achuu dandeessan jechuudha. Wanti as keessatti immoo fe'attan jechuudha yookiin wanti as keessatti dabarfattan jechuudha waggaa tokko yoo taa'ellee isin jalaa hin badu jechuudha. Yoo jawwaala keessan isin jalaa hatamellee, yoo jawwaala keessan isin jalaa cabellee, yoo jawwaalli keessan isin jalaa badellee jechuudha, bilbila biroodhaa bitattanii yeroo aappii kana gabbuufatan jechuudha, suuraalee bilbila keessan irraa qabdan yookiin suuraalee aappii kana irra dabarfatan hunda jechuudha as keessaa salphumatti argachuu dandeessan jechuudha, imeelii sana yoo qabaatan jechuudha. Aappii hedduu tokko bareedaa ta'e jechuudha. Aappiin kun gigabyte 1000 ol jechuudha kan free isiniif kennu. Aappiin kun hedduu takka bilbila keessan irratti isin barbaachisa. Gabbuufadhaatii itti fayyadamaadhaan isin ja'a. Egaa daawwattoon kiyyaa, isin galee jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa, barumsa haaraa argachuudhaaf TikTok keenyaaf haaraa taatan follow gootanii hordofuun dagatinadha. Akkasumas viidiyoo keenya kan namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti na galtu deebinutti waan na hordoftaniif galatooma.